Ashamarka fuuni akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa 11 kun sagantaa hafuura biyyaati. Sagantaan hafuura biyyaa kennaa kan torbaanitti yeroo sadii taateewwan gurguddoo dhimma biyyaa fi biyya keessatti ta'een wal qabateetiniin irratti qaacceessa taasifnu akkasumatti ammoo odeeffannoo dabalataa fi haala hawaasa keenya bira ga'uu danda'uun qabanneetiniin isin biraan geenye. Sagantaa kennaa hafuura biyyaa akkuma baratame waahila kiyya Muhammad Ganamoo Ololoo wajjin isin biraan ga'a. Muhammad baga nagaan dhufte. Sagantaan keenya hafuura biyyaa har'aa yoo xiqqaate gama qabxiilee 7-8 qabxiilee baay'ee irratti xiyyeeffanna. Qabxiilee irratti xiyyeeffannu kan ammoo kallattii garaagaraatiin ilaaluudhaaf yaallaa. Qabxiilee irratti xiyyeeffannu keessaa kan duree kan taasifannu ajjecha abbootii gadaatiin wal qabateetiniin namoonni kanaan dura dhaabbatana buuteen isaanii dhabamee jedhe keessa ammallee namni tokko ajjeefamee argamu ibsaa akkasumatti ammoo gama Oromoo Support Groupiin bahee kan irratti ilaallu ta'a. Qabxiin biraa kan kaasuudhaaf deemnu biyyoonni 50 ta'anii gamtaa Awurooppaa dabalatee dhimma Itoophiyaa haala hammaataa Itoophiyaa keessatti deemuu jirratti marii ariifachiisaa taa'uudhaaf gaafataniitti jiru. Mariin kunis jimaata dhufu yookaan Disembarii 17 kan gaggeeffamu ta'a. Qabxiilee irra mareenya keessaa tokko. Inni gama biraa marii biyyaalessaa jedhameetiniin marii biyyaalessaa tibba kana mootummaan Abiy Ahmed kaasaatiniin jiru duuba shira KFO diiguudhaaf taasifamaatiin jiru irratti xiyyeeffanna. Akkuma kanaan dura yaadatamu adda bilisummaa Oromoo addaan baasanii garee isaa erga diiganii booda guutumaan guututti akka biyya san keessatti sochoonni taasifameetiin jira. Yoo xiqqaate sadarkaa maqaatti kan jiru hogganni isaa jalaa hidhame maqaa qabateetiin kan akka hoggana tokkoo jala jiru KFO ture. Amma immoo KFO irratti illee waa yaadamaatiin jiru gadi baasanii irratti haasa'u. Kabiraa irratti wal mari'achuudhaaf deemnu waldaan qaxxaamuraa diimaa idil-addunyaa waldaa qaxxaamuraa diimaa Itoophiyaa wajjin ta'uun lixa Oromiyaatti lammiilee saba lola naannoo sanatti gaggeeffamaa jiruun buqqaanii fi miidhamanii deeggarsa taasiseefii jira. Kanarraallee ni mari'anna. Inni gama biraa haala amma waggaa tokkoo fi ji'a tokkoo kanaaf biyya Itoophiyaa sarraasaatiin jiru bira darbee gaanfa Afrikaa rakkoo guddaa keessa galchaatiin kan jiru waraana gama kaabaatiin wal qabateetiin waan laallu qabna. Waraanni kaabaa akkuma kanaan dura gabaasaatiin turre waraanni Abiy Ahmed naannolee TDF qabateetiin jedhe gadi dhiisisuusaa dubbataatiin ture. TDF immoo amma irra deebi'uudhaan naannolee gama Laallibalaa irra deebitee qabachuu isii odeeffannooleen bahaatiin jiru jira. Laallibalaatti immoo ayyaana kabajuudhaaf jecha lammiileen Itoophiyaa akka biyya alaa jiran gama miiliyoona tokkootitti dhiyaatan. Gama biyya akka galan mootummaan waamicha dhiyeessaa jira. Akkasumatti immoo warroonni Itoophiyaa takkatti illee dhimma kana dhaadheessaniitiin duuka gugfachuutti jiru kanallee ilaalla. Qabxiin biraa mootii kan irratti xiyyeeffachuudhaaf deemnu miidiyaan biyya keenya kan Nation News Kenya jedhu tokko haala Itoophiyaa yookaan immoo haala naannoo gaafa Afrikaa sanii wajji wal qabatee ibsa kan mootummaa isaanii yookaan mootummaa keenya wabeeffate wayii baaseeti jira. Ibsi kunis maalidha? Mootummaan keenyadha haala naannoo san jiru wajji wal qabatee qaamota yookaan biyyoota sadaffaadha kan naannoo sanitti dhimma intelligensii fi waraanaa gaggeessuu danda'an naannoo sanatti keessumeessuu akka danda'u waan fakkaatu wayii ibsa baaseeti jira. Kanas kan waliin ilaallu ta'a. Kunneen hin jira. Akkasumatti immoo dhumarratti haala hidhaa gaazexeessotaatii fi akkasumatti immoo hidhamtoota gaazexeessota hiikaman gama biraatiin ammoo balaa ibiddaa Suudaan bakka qubsumaa lammiileen Tigraay keessa jiraataatiin turan irratti dhaqqabee bakka qubsumaa Umrakubaa jedhamu balaa ibiddaa dhaqqabeen miidhaa dhaqqabellee waan irra gahillee isinii himna. Kanaafuu Suudaan gama kallattiitti haa deebinu. Ajjecha abbootii gadaarraa eegalla. Ajjecha abbootii gadaa kana gama cehumsaa laalleetiniin achi booda walitti deebina. Ayyee ulfaadhu galatoomii Mahammadii qabxiin duratti ilaaluudhaa deemnu ajjecha abbootii gadaa Karrayyuu taasifameetiniin tureen booda namoonni walakkaan kana buuteen isaanii dhabameetiniin ture hafuurrillee dhabamee iyyaafannaa keessa turame amma ammoo namni tokko ajjeefameetiniin argame jedhame
kuni kallattimaan dhawaataan wanni inni mirkaneessaatiin deemu durumallee namoota kana kan ukkaamseetiin qabate mootummaa Abiy Ahmed ta'uu isaati kanneen ajjeesillee eenyu akka ajjeese ifatti waan isaan waakkatan san deebi'eetiin kan caalmattiyyuu ragaa dabalataatiin isaan saaxile ta'uu namatti agarsiisa. Haala kanaan wal qabateetiin ammoo gabaasa bahetu jira ibsa Oromo Support Group baase maal irratti xiyyeeffate maal gaafatan. Egaa akkuma xiqqaas egaa muddee tokko bara 2021 mootummaan Itoophiyaadhaa humna isaa bobbaasuudhaan abbootii gadaa jala turan namoota gara 40 fi 41 akka ta'an jedhameeti himamaati jiru. Namoota ammasanii butee namoota bute keessaatii nama 16 ajjeesuudhaaf adda baaseeti. Namoota 16 adda baafaman keessaa namni 14 du'ee reeffi isaanii kan argame yoo ta'u namni lama ammootiyyuu aggaamii ajjechaa irratti xiyyeeffate miliqanii odeeffannoo namoota du'anii yookaan namoota abbootii gadaa 14 sanis kan baase namoota sanniini. Kanaa wajjii wal qabatee guyyaa kaleessa mootiyyuu namni tokko namoota 41 turan keessaati namoonni du'arraa hafan kabiraa yookaan mootu kan reeffi isaanii argame jedhanii yookaan mootiyyuu du'uun isaanii hin gabaafamneetu ture. Namoonni kunneen hidhaa keessa akka jiranidha kan maddeen tokko kan himaa turanii. Mojoottis hidhamuu isaaniitti dubbatamaa ammas bakka garagaraattis ni eerama. Namoota hidhaman jedhameeti yaadamu 23 haga 25 ta'ama jedhameeti kan namoonni naannoo sanii irraa odeeffannee nuuf keessanii keessaa namni tokko guyyaa kaleessaa du'ee argame gabaasa jedhutu bahee maqaa nama kanaa ammatti illee adda baasuu baannus garuu reeffi nama tokko argamu ammas naannoo sanii irraa odeeffannoon argame ni mul'isa. Kanuma wajjin jalqabatee ibsi Oromo Support Group guyyaa har'aa baasee ajjechaan gara jabeenyaa abbootii gadaa Oromoo irratti raawwatame balaaleffateeti jira. Ajjechaa kana mootiyyuu kan raawwate mootummaa akka ta'e odeeffannoo qaban akeekaniiti jiranii. Ammas ajjechaan kun kan aggaammate sirna gadaa irratti sirna Oromoo irratti kan aggaammate ta'uu isaa akeekee jira. Kana malees ajjechaawwan hedduu kanneen biyyattii san keessatti raawwatamaa jiranii fi badiinsa lubbuu namaa fi qabeenyaa biyya san keessatti adeemaa jiru qaamota balleessan yookaan muti waan kanaaf ka'umsa ta'an jedhu adda baasee qeeqeeti jira Oromo Support Group. Humnoonni finxaaliyyii Amaaraa kanneen uftuultonni waan kana akka dhiibanii biyyattii sana sadarkaa sana akka geessanii kan ibsa kana keessatti caqafame. Kana malees erga onkololeessa bara 2018 waggoottan 3 dabran jechuudha. Keessatti namoota 2,700 fi tokkotu Oromiyaa keessatti humna mootummaatiin ajjeefame jedheeti kaasee jira. Kana malees ibsi kun namoota buqqaanii, hayyoota hidhamanii, yakka garaagaraa kan biyyattii san keessatti keessumattuu Oromoo irratti xiyyeeffachuudhaan gaggeeffamaa ture gadi fageenyaan kaaseeti jira. Yakka kanas mootummaan raawwachuu isaa ragaa akka qabanii fi kanneen kan ragaan deeggaraman ta'uu tarreessa ibsi Oromo Support Group baase. Isatti aanseetiin kan kaasnu dhimma rakkoo mirga namoomaa dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti dhaqqabeetiin tureen kanaan dura komishiniin mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii qorannaa biyya sanitti taasisuudhaaf gaafatee gama komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa wajjin qindaa'eetiin akka hojjetu kan dhihaateetiin ture yaadatama. Gabaasa saniin wal qabatee falmilee guddaatu jira. Akkuma beekamu biyya Itoophiyaatti walabaan hojjechuun walabaan waan akkanaa kana qorachuun wantoota baay'ee rakkisoo ta'an keessaa isa tokko. Adeemsa kana keessatti walfalmiin guddaan deemaatiin ture. Walfalmii saniin booda amma wanni gadi bahaatiin jiru gama gamtaa Awurooppaatiin dhimmi kun irra deebi'amee dhiittaan mirga namoomaa Itoophiyaa kuni yaa'ii hatattamaatiin yaa'ii addaatiin akka taa'ameetiin ilaalamu gamtaan Awurooppaa gaafateetiin jira. Gaafii gamtaan Awurooppaa gaafate kanallee mana maree dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti miseensonni dhimma kanaa 17 ta'anillee miseensonni mirga namoomaa jechaadha. Komishinii mirga namoomaa dhimma kanarratti 17 ta'an irratti mirkaneessanii gaafii kana mirkaneessanii jiranii. Isaan dabalatatti immoo kanneen taajjabdoota jedhamaniitiin dhiyaatan biyyoonni 35 walumaa gala gama biyyoota 52 jechuudha. Dhimmi kun akka dhihaatu gaafataniitiin dhaabbanni mootummoota gamtoomanillee komishiniin mirga namoomaa hatattamaan akka taa'u guyyaa jimaataa dhufu gaafa Oktoobar 17
dhimma kanarratti akka laalamu kan inni kaaheetiin jedhe Maammad. Yaa guyyaan isaa Disembarii yookaan muddee 17 jimaata bara 2021dha. Akkuma ati kaaste biyyoonni haga 50 wayii ta'anii keessumattuu biyyoonni gamtaa Awurooppaadha. Gaafii kana haalli Itoophiyaadha haala hamaa fi haala hedduu suukanneessaa ta'uusaa kaasuudhaan rakkoo kanarratti mari'atanii fala murtii barbaaduudhaaf kan gaafii kana dhiyeessanii. Ka'umsuma kanaanilleen mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin gaafii kana yookaan immoo adeemsa biyyoonni 50 wayii amma lakkoofsa isaanii eerre kuni itti deemuu jiran kana hedduu balaaleffachuudhaan ibsa halkan baaseetti ture kaleessa akkuma ibsa kana arganiini ibsa mootummaan Itoophiyaadha halkan baase maalidha ministeera Hajaalaatu baase. Karaa ministeera Hajaalaatiin ibsi kun kan bahe. Maal jedha ibsi kun adeemsi kun yookaan immoo wanti ammaan kana biyyoonni kunniin itti deemuu jirani fedhii siyaasaa yookaan immoo dantaa siyaasaati kan irratti xiyyeeffate. Darbees arma dura qorannoo human rights dhaabbata mootummoota gamtoomanitti dameen mirga dhala namaa qorannoo komishinii mirga dhala namaa Itoophiyaa wajjin gaggeessaniin recommendation yookaan immoo waan isaan akka kanatti hafooyyaa waan isaan jedhan sana wayyeessuudhaaf haala carraaqaatti ture haa ta'uti waan kana xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan yookaan immoo hubannoo keessa galchuu dadhabuutiin karaa kanatti deemuun sirrii miti mormii jedhu kan mootummaan Itoophiyaadha ibsa isaa keessatti eere. Darbees biyyoonni hirmaannaa yookaan immoo waltajjii kanarratti qooda fudhatan sagalee dhoowwachuudhaan fala murtiin yookaan rizoolushiniin maree kanarratti darbuu malu akka hanqatu akka rarra'u yookaan immoo akka isaanirratti hojii hiikamne yookaan akka yakka isaan hojjetan sana addunyaan waliigalteedhaan jecha wal fakkaataadhaan hin balaaleffanne yaamicha dhiyeesseeti jira. Haa ta'uti dhimmichi dhimma dhala namaati dhimma mirga dhala namaati arma duras koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaa fi koomishiniin mirga dhala namaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii wal ta'anii kan qoratan suni hamii tokko kaasaa ture. Keessumattuu koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaadha yakkoota san keessaatii yookaan immoo yakka san yoo awwaaluu yookaan dhoksuudhaaf ta'e malee waan san haqatti mirga dhala namaa sanniin qulqulleessee baasuudhaa fi yakkamtoota seera dhiyeessuudhaaf ni hojjeta amantaa namoonni hedduu irraa qabaachaa illee turre. Ammas dhaabbatichi waan sana akka deebi'eetiin ofiisaa qulqulleessuuf qaamoleen garaagaraa gaafachaatii turani. Darbees achi asis naannolee garaagaraa naannoo Tigraay qofa osoo hin ta'in yakkoonni garaagaraa biyyattii keessatti guutuutti gaggeeffamaatii turani. Affaar keessatti lola kaabaa kanaan wajjin wal qabatee yakkoota raawwatamee jira. Affaar keessattis akkasii. Darbees yoo haala biyyattii sanii guutumatti ilaalle mootuyyuu naannoo Benishaangul Gumuz keessatti waggoota 2-3 dabran ajjechaawwanii fi wantoota suukanneessaatu deemaa ture. Oromiyaan mootuu waggoota 3 guutuu dhiigaatii turte. Waan ammaan kana dhiyeenya kana abbootii gadaa Karrayyuu irrattis raawwatame kanneen nama keessaati. Haa ta'uti qorannoo fi dhimmi kun waa'ee sanniin qabachuuf dhiisuu yookaan immoo hammachuuf dhiisuu isaa ammatti wanti adda baafanne hin jiru. Xiyyeeffannaan isaanii walumaa galatti lola kaabaa yookaan immoo naannoo lolli guddaan konvenshinal ta'e itti gaggeeffamu jiru kan naannoo Tigraay isaan irratti akka xiyyeeffatedha kan eegan. Yaa dhimma kanaan wal qabateetiin biyyoonni gaafii kana gaafataniitiin akkasumatti ammoo isa kana mirkaneessan akkuma reef kaasnee miseensonni mana maree kan koomishinii gamtaa Awurooppaa koomishinii mirga namummaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kanneen akka Awustiraaliyaa, Beeljiyeem, Cheek Rippaabilik, Deenmaark, Fiijii, Firaans, Jarman, Italii, Jaapaan, Meeksikoo, Neezerlaand, Poolaand akkasumatti ammoo Yuunaayitid Kingdom illee keessatti argamanii. Gama biraatiin warroota 35 taajjabdoota ta'an keessaa Ameerikaa, Swiidin, Speen, Slovaakiyaa, Roomaaniyaa, Poorchugaal, Noorweey biyyoota hedduudha as keessatti kaasuu hin danda'amu. Dhimma kanaan wal qabateetiin wanni guyyaa kanarratti gama miidiyaa yookaan immoo gaazexaa Politico Euroopiin bahee dhimma qeeqa hoogganaan tarsiimoo haajaa alaa gamtaa Awurooppaa kan ta'an Joosef Booreel
qeeqa isaan gamtaa Awurooppaa irratti dhimma kanaan wal qabateetiin dhiheessan baaseetiin jira poolitikoon. Poolitikoon waan inni jedhee gamtaan Awurooppaa mootummaa Itoophiyaa irratti qoqqobbii jabaa isaa taasisuu dhabuu isaatiin dararaan rakkoon Itoophiyaa keessatti akka cimu taasiseetiin jira. Kanaafiyyuu dhimma kana irratti rakkoo jabaa mootummaa Itoophiyaa irratti qoqqobbii taasisuu dhabuudhaan gahaatiin jiru kana irratti xiyyeeffatamee tarkaanfiin fudhatamuu qaba kan jedhu gaafateetiin jira. Gama biraatiin ammoo gama dhimma kana erga yaa'iin kun jimaatamii taasifama jedhamee booda ibsa kan baase dhaabbilee Oromoo keessaa Ollaadha. Oromo Leadership and Legacy Association and Advocacy Association kan seenaa jamjimootiin durfamu jechaadha. Ibsa isaan baasan dhiittaan mirga namummaa Itoophiyaa taasifamaatiin ture keessaa waggoottan 3 darban keessatti hanga har'aatiiyyuu guutuu Oromiyaatitti miidhaalee dhaqqabaatiin jirantu jira. Rakkooleen qorannaaleen taasifamuudhaa deeman kunniin xiinxaloonni mirga namummaa taasifamuudhaa deeman kunniin kanneen dhimma Oromiyaallee xiyyeeffatamatiin kan rakkoon Oromoo keessatti mudatellee akka irratti xiinxalamuu gama Ollaatiin illee gaafiin irratti dhiyaateetiin jira Mahammad. Miidiyaalee Itoophiyaa keessaa waan tokko waan isaan kaasaatiin jiran tokko tokko kolfisiiseetiin ture. Warroota akka dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti koomishiniin mirga namoomaa gaafii irra deebi'eetiin yaa'ii kana deebi'eetiin laalu warroota gaafatan keessaa biyya Afrikaa tokkollee hin jirudha. Afrikaan gaafuma lammii isii ajjeeftu gaafuma lammii isii cunqursitu daboo walii baati wanni dhimma Afrikaa kana naagaluu dide. Itoophiyaan maaliyyuu gaafa ofii rakkattu Afrikaa yaadatti. Abiy Ahmed gaafa dhimmi Abbaay Afrikaadhaan halaalamu jedhame namni fuudheetiin kennaa Tirampii kenneetiin qomaara siyaasaa san hunda biyyarra taphachiisaatiin ture. Hadda gaafa rakkoo isaatiin itti dhufan Afrikaa duula baafachuu wahiitu mul'ata. Keessattuu miidiyaaleen wanni isaan kaasan hedduminaan hanga ammaa biyyi Afrikaa waan kana deeggare hin jiru. Yookaan ammoo maqaa bahe kana irratti biyyi Afrikaa maqaan isaa asirra jiru hin jiru waan jedhu kaasani. Dhimma kana gama lola Afrikaatti. Inumaayyuu Afrikaatu weerarame waan jedhu seenaariyoo dhagaa. Itoophiyaan lola Afrikaa lolachuu jirti. Lola Afrikaa wal ta'eetiin loluu qabu. Itoophiyaan kophaa isii lolachuu jirti waan jedhu faa dhiyeessani. Dhimma kanarraa faa sirriitti haasa'uun barbaachisaadha jedhee amana. Yaa qabxii itti keessatti kaasneetii yaadee ture dhuguma wanti Itoophiyaan jettu kun waan arma duras baratamee biyyoonni Afrikaadhaa dhuguma dantaa lammiilee isaaniitiif ni dhimmamu mootuyyuu wanta rakkoo ofii argan sodaa malee ni dubbatu ka jedhu gaafidha. Waan waggaa tokkoof baatii tokko dura gaafa Tigraay weeraramu gamtaan Afrikaadhaa baase ibsa isaan baasanii tokko kaasuu ni danda'ama. Tarkaanfii Abiy Ahmed yeroo sanii Tigraay uummata Tigraay irratti fudhate tarkaanfii seera kabachiistu jedhanii turanii amma garuu bakka bu'aa araaraa bakka buusaniiti. Dhimmi kun rakkoon kun karaa nagaatiin furamuu qaba rakkoon kun rakkoo siyaasaati jechuu jiran. Isaan dhaabbatichumti tokkicha Afrika Yuuniyenidha waan kana ka jedhe. Muusaa Faqii barreessaan olaanaan gamtaa Afrikaadhaa yeroo waggaa tokkoo fi baatii tokko dura gaafa Abiy Ahmed gara kaabaatitti duulli kun duula seera kabachiisuti jedheeti ture. Har'a garuu jannoon sun jijjiirameera. Kun kasitti agarsiisu biyyoonni Afrikaadhaa dhugaa qabachuu yookaan dhugaaf dhaabbachuu hin beekanii tokkoffaa ofii isaaniitii waan keessa jiran waan hin beekneef diktaatoroota waan ta'aniif yakkamtoota waan ta'aniif dantaa lammiilee Afrikaa irratti hin dubbatanii ammallee fakkeessii akkasii ka amma Abiy Ahmed nuti waraana Afrikaadhaa waraanuu jirraa Afrikaanonni biraa nuuf birmachuu qabanii yookaan immoo amma walgahii ariifachiisaa guyyaa jimaataa deemu kana wajji wal qabatee biyyoonni Afrikaadhaa kan waan kanarratti qooda fudhatan yookaan gaafii kana dhiyeessan hin jiru jedha. Arma 50 keessa jiraachuu baatus gaafa guyyaan sun gahe biyyoonni hundinuyyuu ni hirmaatanii yoo ka sagalee dhoowwatan illee ta'e taate gaafsan dhoowwachuu yookaan immoo ni danda'u. Bal'inaan waa'ee lola kanaatiif yookaan immoo haala Itoophiyaatii fi lola kaabaa yookaan walumaa galatti lola biyyattii keessa deemuu jiruu fi siyaasa maqaa Afrikaa kanaan nagaduuf jedhan kana osoo qabxii taanu keessatti kaasneeti. Beeta Afrikaa qofa miti sadarkaa idil addunyaatti ol guddisuu fedheera lola kana Abiy Ahmed. Amma ardii Itoophiyaa sanarratti biyya Itoophiyaa sanarratti kan lolaatiin jiru Afrikaa qofa iyyuu miti.
bira darbee European EU to Arab Emirates to lolaatiin United Arab Emirates. lolaa jira. United Arab Emirates lolaa jira, China lolaa jira, Russia lolaa jira, Turkey lolaa jira. Warroonni kunniin ammoo faallaa warra lixaa dhaabbachuudhaaf jecha akkasumatti ammoo gabaa daldalaa afachuudhaaf jecha mootummaa Abiy Ahmed cinaa kanneen dhaabbatan malee kanneen dhimma mirga namoomaa lubbuun nama badaa jiruu kanaa isaan yaaddeessuu miti. Rakkoon kun maal ta'a? Proxy waariidha yookaan ammoo lola harka sadaffaa. Qe'ee ofii irratti waliin lola warri kun. Qe'ee keenya irra dhufanii wal lolan. Jalqabumayyuu mata dureen lola kana lola Afrikaa gochuu Abiy Ahmed eenyuu wal lola. Adda duree jalqabumarraa borumtaa aangoo isaa namni inni wal dhabeen ummata Oromootii fi ummata Tigraay. Ummatni lamaan kun eessaa dhufe inni? Xaaliyaanii dhufe, Ingilizii dhufe, Ameerikaa dhufe. Wanni kun waan baay'ee wal nama gaafachiisuu qabudha. Rakkoolee kanniiniin akka waan hawaasni waan takka hin beekne hawaasa burjaajeessanii Itoophiyaan diigamuuf namni mirga ofii yoo gaafate Habashaan hadhaa miti. Waggoottan 50 darbe Oromoon dhimma isaatiif qabsaa'aatiin hin ture ijaarameen. Waggoottan 100 darbe lakki jedheetiin hin didu ofirraa Itoophiyaa diiguufiidha wanni hogguu jedhan. Namni siyaasaa jabaan qabxiin siyaasaa jabaan Oromoo ilaallatu tokko yoo gabbaa'e Oromoo Itoophiyaa diiguudhaaf wanni isaan jedhan. Kanaafuu Itoophiyaan tuni yoo namni mirga ofii gaafateef ka diigamtu taate maal gooti teettiyyu? Itoophiyaan namni jiruun isaa keessatti jahannam ta'eetiin ganamaa galgala itti rakkatu, ganamaa galgala dirooniin itti tumamu, rakkoo aadaa duudhaa isaa irraa saamaniitiin akka fedhan isa godhan yoo lakkii ani waan kana barbaadaa waan kana naa godhaa wanni kun naan taane jechaan Itoophiyaa tana tadiigu taate Itoophiyaan jalqabumayyuu cunqursaa irratti akkasiin ijaaramte bu'uura isii namatti agarsiisa wanni kun. Kanaafuu akkaataan adeemsa dhimma kana dhimma Afrikaa gochuuf dhimma addunyaa gochuuf Abiy Ahmed ifaajaatiin hin jiru kun xiqqoo waan nama yaaddeessu hegareellee biyya sanirraa waraanni hin caamne namni wal loluu dhufu achumatti waraana walitti bobbaafatee achirratti lolli akka deemu waan taasisuudha. Kanaaf dhaabbata mootummoota gamtoomanii yeroodhaan gidduu bu'aa akka qabu biyyoonni lixaa rakkoon hammaataan kun yoo biyyattii kanatti kan dhoohu taate hegareetti addunyaatu waliin rakkataa. Itoophiyaa nama miiliyoona 100 olii qabdu hawaasni kun lolaan baqata buqqa'a taanaaniin addunyaa guutuudha kan inni irra lola'u hammeenni isaa kana darani. Kanaan dura yeroo dargii yeroo wayyaanee biyyaa baqate Oromoon hagam tokko akka rakkate karatti meeqa kam akka bishaan nyaate meeqa kam akka bineensi nyaate hundi kennayyuu beekna. Yoo xiqqaate sadarkaa ollaa fi maatiitti waan beeknu hundi kennayyuu. Kuni garuu amma waan guddaadha wanni inni dhaqqabu waan jedhu wanni isaan asirratti kaasuutti jiran Maammad. Qabxii kana eega kaasuun hin oolin waan tokko jedhee bira haa dabruuti. Waraana kana waggaa tokkoo fi baatii tokko dura gaafa Tigraay Maqalee rukutuudhaaf jalqabanii waraana seera kabachiistu jedhanii. Waraana seera kabachiisu kanas professional army qofatu akka lolutti kan himamaatii ture. Erga Maqalee qabatanis kanaan booda lolli dhumateera poolisootaatu yakkamtoota qofa seeran dhiyeessa waan jedhu kan himamaa ture. Achii booda waraanni kun bal'atee Tigraay keessaatii gara naannoo Amaaraa Afaar dhufe. Isaan booda gaafa naannoo kanatti lolanii naannoo Tigraay naannoo Afaarii fi naannoo Amaaraa bilisoomsuudhaaf jedhameeti kan odeeffamaa yookaan mootii irratti hojjetamaatii ture. Propagaandaa akkasitti dalagamaatu ture. Waraana dura jalqaba yakkamtoota seera dhiyeessu yookaan mootii olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf lolame amma mootiyyuu Amaaraa fi Afaar bilisoomsuudhaaf jedhanii duuba mootiyyuu የህልውና ጦርነት ነው ያኔ badiinsa Itoophiyaa baraaruudhaaf Itoophiyaa qarqara badiinsaa geettee jirti isii kana baraaruudhaaf jedhanii lammiilee biyyattisanii xiqqaa guddaa osoo hin jedhin ijoollee waggaa 12 osoo nafin dirree waraanaatti leenjii gahaa malee lolchiisaati turanii saniin hin gabaabbannee biyyoota garagaraatti affeeranii akkumatu reefu kaaste waraana kana kan Afrikaa qofa osoo hin ta'in internaashinaal godhanii waraana ollaadhaa Eertiraarraa itti affeeranii kunoo kan hagaarraa Tigraay qofa osoo hin ta'in Oromiyaatti nama weeraruu jiru nama ajjeesuu jiru Beenshaangulitti kan nama ajjeesuu jiru ammalleen waraana Somaaleerraa
leenjiidhaaf gara Eertiraa geeffaman karaa qaxxaamuraatiin gara Itoophiyaa seensuudhaan waraana sana keessatti qooda fudhatanii biyyoonni 4-5 ati kaaste meeshaadhaan kanneen diroonii bobbaasuudhaan hirmaatanii kan akka Tarkii, Iraan, United Arab Emirates, China kunniin hundi qooda keessatti fudhatanii jechuudha. Imagine waraana kana gaafanii waraana olaantummaa seeraa kabachiisuuti. Olaantummaa seeraa diroonii Chaayinaatti kabachiisaa jechuudha Itoophiyaa keessatti. Olaantummaa seeraa diroonii Tarkii fi United Arab Emirates kabachiisaa jechuudha. Loltoota Eertiraatutu Itoophiyaa keessa seeneetiin olaantummaa seeraa kabachiisaa jechuudha. Biyyi tun birmadummaa qabdii jettee gaafii akka gaafatu si taasisa. Wanti isaan har'a godhan boruu waakkatanii waan sirna qabu kijibolleen yookaan propagandaalee ka sirna qabu miti ka isaan hojjetanii waanuma har'a jedhan kana ka boru diigan waan dhaabbii hin qabne kan hojjetanii kun maalidha sirni sun diktaatorummaa isaa qofa osoo hin ta'in sirnaan kan ijaarame osoo hin ta'in abjuudhumaan machii keessa namoota machii keessa jiraniin kan geggeeffamaa jirtu ta'uu isaa sitti agarsiisa murtaa. Yaa akkasi kanumaan haala waraana amma jiruu kana haalaalluyyuu. Haala waraana amma jiruu kana yoo laallee torbaan dura Abiy Ahmed waraana xumureetiniin galee jira jedhu dhiyeesseetiniin ture. Durumayyuu waraana kana inni ka deemee akkuma yaada egaa ibsa dippiloomatii ibsan waan ta'eef ergamaan addaa gaanfa Afrikaa kan United States Jeffrey Feltman rakkoo kana furuudhaaf wanni gaariin jira jedhanii barumtaa isaan ibsanitti keessattiyyuu haal dureelee gama lameeniyyuu gaafatamaatiin ture warri TPLF wanni ni gaafataatiin ture deeggarsi namoomaa akka dhiyaatu daandiin akka banamuu fi gama mootummaa Abiy Ahmed ammoo naannoo Affaarii fi naannoo Amaaraa keessaa akka nuu bahan ka jedhu gaafatanii battalatti yeroo muraasaaf lachuu waan san godhan. Gaafa isaan naannoo Amaaraatii fi naannoo Affaarii akka isaan bahan beeku fotoo ka'uuf Abiy Ahmed carraa kanatti fayyadamuudhaaf battaluma fiigeetiin deeme. Naannolee waraanni kunniin itti taasifame yookaan immoo naannolee kanaan dura TPLF qabateetiin ture waraana tokko malee akka gadhiifamaatiin ture miidiyaaleen Habashaa hundi dhoksaa tokko malee gabaasaatiin turan. Bira darbee wanni waan kana namaa himu maal beektaa? Ibsa Abiy guyyaa jalqabaa taasise tokko bor abaluun gadhiisisiifnaa iftaan abaluun gadhiisisiifnaa maal jechuu? Akka nama Adaamaa taa'ee bor Finfinnee deemaa iftaan Finfinnee deema iftaan immoo Shaashamannee deemaa yookaan iftaan Amboo deemaa jedhee beellamatu wayii waraana saayinsii waraanaa keessa tasuma hin jiru wanni akkasii. Bor jettee bor gadhiisiisa abadan hin jettu. Ka bor gadhiisiistu akkamiin waggaa akkasii fudhate. Amba tana duqeetii taatee walitti deebisneetiin homaa walitti qabuu hin dandeenyu jedhaa turan. Kunoo amma ka nyaataatiin hin jiran kun ambaashaa dhaadhe ka gaafas duqeetii taate. Hogguu propaagandaadhaan hawaasa kenna waan hin taane keessa lola isa hin fakkaanne keessa galchuutti jiran. Dhimma kanaan wal qabateetiniin amma deebi'aniitiniin Laallibalaa qabachuu isaaniitu himamaatiniin jira. Laallibalaa erga qabatanii booda ammoo maaltu ta'aatiniin jira. Miidiyaaleen garaagaraa kanneen akka France 24, Al Jazeera akkasumatti ammoo BBC hedduun isaanii AFP hedduun isaanii gabaasuutti jiranii waan gabaasa France 24 erga TPLF amma irra deebi'ee guyyoota 11 booda Laallibalaa qabatee booda waan jiru laallee walitti haa deebinume. Only 11 days after it was retaken by the government, the historic Ethiopian city of Lalibela is once again in rebel hands. According to residents, fighters from the Tigray People's Liberation Front entered the city centre on Sunday after government forces left on Saturday night and were able to retake the area with no exchange of fire. A UNESCO World Heritage Site, Lalibela is a place of pilgrimage for Ethiopian Christians, thanks to its 11 medieval monolithic cave churches carved out of red rock. Fighting broke out in Ethiopia more than a year ago over a power struggle for the Tigray region. Since June, the rebels have retaken several major towns and expanded the conflict from Tigray into the neighbouring Afar and Amhara regions. When the capital, Addis Ababa, appeared at risk in November, Prime Minister Abiy Ahmed himself went to lead his troops. According to his office, he's once again on the front line, and government forces have recently recaptured strategic locations, including the towns of Arjo, Fokiza and Boren.
The conflict has displaced more than 2 million people and pushed nearly 9 million to the brink of starvation. There have been reports of massacres and rapes by both sides. Human Rights Watch is calling for a United Nations probe into the alleged war crimes. Kana fakkaata yoo laalleetiin hin jenne wanni amma deemutti jiru waraanni TDF deebi'eetiin Laalibalaa qabachuu ifatti miidiyaaleen ibsaatiin hin jiru. Isaan bakkeelee gara biraallee qabatamaan ammallee dabalataan qabanneetiin hin jirra waan jedhu kan isaan dhiheessanii maammee. Yaa torbaan lama moo sadi dura Abiy Ahmed dirree waraanaa deema jedheetiin labsee ture walgahii koree gidduu kan bilchiginnaatiin booda guyyoota muraasaaf illee dhokatee ture saniin booda naannoo Afaarii fi naannoo Amaaraa iddoo tokko tokkotti suuraa ka'e akkuma sila kaaste yeroo sanitti wanti ibsamaatii ture keessumattuu dippiloomaatota addunyaa addatti mootuu Ameerikaa ergamaan addaa US Jeffrey Feltman araarri lola kaabaa yookaan lola Itoophiyaa keessatti adeemuu jiru karaa araaraatiin guduunfamuudhaaf abdiin jira ibsa jedhu baasee ture guyyaa 17 akkasii dura jechuudha. Abiy Ahmed biyyoota yookaan magaalota hedduu bilisoomse jedhee haa ta'uti mootuyyuu osoo Abiy naannoo kanneen bilisoomse jedhee ibsan kennin yookaan mootuyyuu hin dubbatin dura miidiyaaleen TPLF yookaan mootuu kanneen hidhata warra TDF wajjin qabanii ibsa loltoonni isaanii TDF baase gabaasaatti turanii istiraatejii lolaatiif jecha magaalaalee fi iddoolee armadura qabannee turre hedduu gadhiisuudha deemnaa wantoonni kunneen akka isin hin burjaajessine jedhanii kan gadhiisanii lafoota isaan gadhiisan erga isaan gadhiisanii guyyaa tokko guyyaa lama bulaniiti kan loltoonni mootummaa Itoophiyaa fi kanneen naannoo Amaaraa kan magaalotaa fi lafoota sanniin to'atan. Booda garuu kan isaan jedhan lolanii akka qolatanii yookaan mootuyyuu isaan of duuba deebisanii kan himamaatii ture san caalaa injifannoo akka addaa ta'etti nama gonfateetti yookaan mootuyyuu osoo jeneraalonni dirree sana jiran osoo jeneraalonni lolchisuu danda'an inni namni hoogganaan siviilii tokko akka waan addaa godhee yookaan mootuyyuu saayinsii addaa wayii uumee lola san injifateetti himamaatii ture. Himamuu qofa miti dhaadheessa garaagaraatii fi moggaasa garaagaraallee haalatti kennamaafii turetu ture. Abbootiin gadaa bahaniitiin abbichuu abbaa biyyaa jedhanii lola lolchiiseetiin biyya bilisoomse jedhanii haala isan fakkaanneen dhaadheessaan adda addaatii gaggeeffamaatii ture. Innillee injifannoo addaa galmeessa jedheetiin masaraa deebi'eeti ture. Itoophiyaa bilisoomseetiin masaraa deebi'e jedhee Itoophiyaan Abiy Ahmed hanga daseeti ta'eetii fi kabiraa addan beeknu haa ta'uti waraana kana marsaa duraatiif guduunfeetiin deebi'e jedhee yeroo himametti haa ta'uti deebi'amee magaalonni hedduun irraa to'atamuu jiru akka jiru akeeka. Kabiraa kan Jeffrey Feltman jedheen xiqqoo ka wal nadide ibsa Geetaachoo Raddaa miidiyaa isaaniitiif kenne irratti mareen isaanii waliin godhan abdachiisaa akka hin taane waan fakkaatu wayii kan akeekudha kan inni dubbate. Darbees namoonni hedduun haalduree Abiy Ahmed araara kana buusuudhaaf naannoo Amaaraatii fi Afaar gannuu dhiisaati. Nuti mootiyyuu deeggarsa namoomaa kan baatii hedduuf isin jalaa uggurre isiniif gadhiisna waan jedhuun tarkaanfii kana fudhatan jedhanii namoonni garaagaraa speekuleet gochaa turanii tarkaanfii TPLF magaalota sanniin gadhiisee bahuuti. Haa ta'uti garuu haalli ammaan kan deebisanii to'achuu isaanii kana yoo ilaalamuu fi ammas uggurri deeggarsa namoomaa kan Tigraay seenuudhaaf arma dura torbaan tokkoo fi lama dura heeyyamameetiin makiinaan dhibbootaan lakkaa'aman maqalee galanii deeggarsa namoota dhaqqabsan sun ammallee deebamee ugguramuutu jira. Osoo dhuguma haalduree san ta'ee waan sun araaraan guduunfamuudhaaf tarkaanfiin sun fudhatameera ta'eetiti TPLF maaliif of duuba deebi'eetiin magaalota kanneen to'achuudhaaf carraaqa waan jedhu gaafii namatti uuma. Darbees abdii akka hin qabnee fi jaarsummaa isaa irraatii homaa waa takkaa akka hin eegganne waan jedhu sila waan akkas akeekuun dubbatu ture Geetaachoo Raddaa. Akkuma tukaaste magaalaa Laalibalaa magaalaa seena qabeetti kan bataskaana dhagarraa bocame 11 ka ta'u of keessaa qabduu fi yuuneeskootti ka galmaa'e hambaa yuuneeskootti galmaa'e kan of keessaa qabdu dhiyeenya kana akkuma kaaste ayyaana tokko achitti kabajuudhaaf namoota biyya alaa fi biyya keessaa garasitti affeeranii bilisoomsin irraa koottaati ayyaana kabajadhaa jedhanii yeroo affeeraa jiranitti deebisanii to'ataniitti jiranii. Kana malees magaalaa biraallee
to'achuutti akka jiran miidiyaaleen idil addunyaa hedduun gabaasuutti jiranii isaanis akka maddeen TPLF gabaasuu jiranitti gaashanaatis deebisanii akka qabatan himamaati jira. Lola isaanii akka itti fufe himamuu jira. Guyyaa har'aa garuuti mootummaan Itoophiyaadha innis gama isaatiin injifannoo gonfachaa akka jiru waan fakkaatu akeekuu jira. Kana wajji wal qabatee qabxii dura kaasaa turre tokko keessaati osoo dabalee kan hin jedhe yaadu lola naannoo Tigraayitti gaggeeffamuu jiru kana akkuma dura kaasne lola hilloonaati kan Itoophiyaa badiinsa irraa baraaruuti jedhanii odeessaati turanii inumaa lolli kun kan Afrikaati jedhanii akkuma dura kaaste sanuma wajji wal qabatee lola kana kan Afrikaa gochuudhaaf wanti isaan gochaa hin jirre hin jiru. Lammiilee alaa galaa jedhan kanniin iyyuu lammiilee biyya biraa keessattuu kan Afrikaadhaa osoo dabalatanii galuu ni dandeettanii jedhanii diyaasporaa Itoophiyaadhaa watwaachuu jiranii. Garuu suniin dhugomaa fi dhugomuu isaa kan bulleen laalluta. Sanuma wajji wal qabatee biyyoonni Afrikaadhaa kan inni waraana kana naaf tumsaa naaf deeggaraa ittiin jechuu jiru faallaa sanii ta'aniitu mul'achuu jiranii inni Abiy Ahmed yookaan mootummaan Abiy Ahmed biyyoota tokko tokko haala itti himachuu jiru jira. Fakkeenyaaf yoo kaasne Sudaan kibbaa mormitoota yookaan finciltoota gargaaruu jirti. TPLF wajjin akka TPLF na injifatuuf deeggarsa kennuuf jirti waan jedhu kana himachuu jira. Arma dura waanuma baratame Masrii ni himata, Sudaan ni himata, wantoonni kunniin itti fufaniiru jechuudha. Silaatii Salva Kiir pirezidaantiin Sudaan kibbaa jechuudha. Arma dura dhimma kana jaarsummaadhaan furuudhaaf gidduu isaanii deemaa ture. Milkaa'uu fi dhabee waan godhu dhabee Abiy Ahmed waan irra jedhe boruu waakkata, waan boru jedhu iftaan waakkata, waan qabatu dhabee innaan of jibbaatee dhiise. Yeroo garaagaraa dippiloomaatonni hedduu waan kana kaasaati turanii namni kun itti milkaa'uu dadhabee yookaan nama kana bakka qabatan dhabanii haala itti rakkoo keessa turantu ture jechuudha. Namni kun saamunaa ta'uu isaa bakka qabatan dhabuu isaa irraa mucaachuu isaatirraati ejjennoo qabaachuu dhabuu isaatirraati qabachuudhaaf waliin dubbatanii rakkoo sana furuudhaaf araara san buusuudhaaf akka hin dandeenyetu hafamuu jira. Lolli inni Pan African War jedhee inni hafarsuu jiru kunoo kanuma biyyoonni ollaa isaatiyyuu yoo Isaayyaas irraa kan hafe hundi isaaniitiyyuu lola kanaan miidhamanii lolli kun dhaabachuu qaba jedhanii kan dura dhaabbachuu jiran jechuu barbaade. Keessattiyyuu naannolee lola kanaan gadhiifamaatiin jiran irratti propaagandaa hojjetamu gama lameeniyyuu hawaasni keenya akka hubatu barbaadu. Akka Oromiyaa 11tti loogiidhaan dhiyeessina osoo hin ta'in karaa dantaa uummataa fayyadu irratti wanni nuti dhiyeessinu. Amma magaalaa Dasee ilaaluudhaaf yaalleetiin hin turre. Mootummaan yookaan immoo finciltoonni TPLF yeroo magaalaa Dasee naannoo Walloo maal qabatanitti hawaasa gama Tigraay TVtiin dubbisaatiin hin turan. Waan hawaasni yeroo sanitti jedhee fi amma immoo erga isaan bahanii booda waan OBN irratti OBN illee miti of course deemeetiin kan interview sana hojjetee interview suni kan gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaati. Tajaajila oduu Itoophiyaatii fi lamaan san wal bira qabanii namni ilaalcha namaarraallee ta'uu danda'a yookaan ammoo akkaataa miidiyaaleen fireem godhanillee ta'uu danda'a. Yeroo hundayyuu wantoota isaanii dhiyaatu oodiyensiin hawaasni masakamu osoo hin taane xiinxaluun akka barbaachisu ija shakkiitiin ilaaluun akka barbaachisuudha kan nama agarsiisu. Gaafa jalqaba TDF namoota interview godhaatiin ture waan haasayamaa turee fi akkasumatti ammoo gaafa lamuu deebi'ameetiin namoota interview godhamaatiin ture waan garaagaraa haasa'amaatiin ture. Keessattiyyuu wanni namni kaasu maali yeroo jalqabaa TDF gaafa qabatee mootummaan akkasuma godhee akkana nu godhee amma nagaa qabnaa gaarii jirraa jedhaniitiin dhiheessaatiin turanii deebi'anii borumtaa isaatti immoo gaafa achi jarri gadhiisan dheengadda immoo lakkii dhufanii akkana nu ajjeesanii haga maanni tokko hin duune jedha warri jalqabaa tokko. Amma immoo nama nurraa ajjeesanii akkas nu godhanii waan jedhu heddumminaan ka dhiyaatu. Wantoonni kunniin yeroo hedduu propaagandaa warroonni siyaasaa gama miidiyaatiin geggeessan. Propaagandaa warroonni siyaasaa gama miidiyaatiin geggeessan kanaan hawaasni burjaaja'oo osoo hin taane dhugaa isaa waan jiru akka hubatutu barbaachisa. Dhimmoota kanarratti kan hawaasaaf dhaamuudha barbaannu gama mata duree biraatitti ceena. Mata duree biraatti yoo ceenu gargaarsa marii biyyaalessaa jedhameetiin maqaa marii biyyaalessaatiin dhiheenya kana taa'amaatiin yaadamaatiin jiruun koomishiniileen dhaabbateera. Isatti aansee ammoo shira KFO irratti xaxamaatiin jiru laalla.
Yaa Muktar marii biyyoolessaa jedhameetiin torbaan guyyoota afran moo shan dura mootummaan Itoophiyaadhaa komishinii dhaabe jedheetiin karaa mana maree ministeerota isaatiin labsii tokko baaseeti jira. Marii kana marii biyyoolessaa kan hunda hirmaachisee taasifna jedhaniiti haala itti odeessaa jirantu jira. Haa ta'uti qabatamatti wanti biyyattii san keessatti adeemuu jiru dhugaan sanan fakkaatu. Mariin biyyoolessaa rakkoo waliigalaa yookaan immoo rakkoo biyyattii furuudhaaf kan adeemamu. Amma Abiy Ahmed gadi baase karaa mana marii ministeerota isaatiin waan dhugaa hojjetamuuf yookaan immoo lafa qabsiisuudhaaf ta'e akka hin taane hojiileen ammaan kana gadi bahuu jiran kun inni agarsiisanii odeessi keessaa kan KFO'dhaa bahu akka agarsiisutti KFO akkuma adda bilisummaa Oromoodhaa waggaa tokkoof way dura addaan ላይ ብዙ ነገር ያየነው ነገር የለም መቼም ያው የሚወራው akkuma wal nyaachisaa turan sanii ammas waan wal fakkaataa KFO irratti raawwachuudhaaf waan deemu jirutu jira. KFO'n akka waan maree biyyoolessaa sana isaanii waliin actually maree biyyoolessaa dhugaa irraa KFO'n arma dura gaafachaa ture waggaa tokko guutuu gaafachaa ture gaafa Abiy Ahmed filannoo 2020 gaggeeffamuudhaaf ture san dirqiitti dabarse adeemsi kun sirrii miti mariin gaggeeffamuu qaba jedhaa ejjannoodhaan gaafachaa ture KFO'n waan waggaa tokko qofa osoo hin ta'in erguma 2018 qabsoon qeerroodhaa Abiy Ahmed gara fuulduraatti mariin biyyoolessaa gaggeeffamee rakkoon biyyattii tanaa yeroo maayitiif furamuudha qaba. Siyaasni biyya kanaa qawwee irraatii adda baheetiin karaa nagaatiin gaggeeffamuu qaba. Mootummaan siyaasaa humnaan ukkaamsuudhaaf carraaquu hin qabu waan jedhu ejjannoo jedhu qabateeti ture KFO'n. Haa ta'uti amma maree siyaasaa fakkeessiidhaaf tolchan kana KFO'n ejjannoo dhugaatiin ejjannoo isaa qabatee haal duree dhugaa siyaasa kana dhugumatti mareedhaan furra yoo ta'e rakkoo biyyattii kanaa mareedhaan furra yoo ta'e namoota maree siyaasaa kanaaf barbaachisoo ta'antu mana hidhaa keessa jira isaanii mana hidhaa keessaa baasuudhaan ammas namoota siyaasaan biyya kanaa nu ilaallata rakkoo biyya tanaa nuyi furmaata kenninaa jennaaniin mootummaan humnaan ukkaamsuudhaaf yeroo jedhutti didanii hin ukkaamamnu cal jenneetiin hin duunu jedhanii bosona seenantu jira. Isaan kunniin warra adda dureedha kan maree siyaasaa yoo gaggeeffamu ni taate nama hedduu adda fagaate irraa jalqabda dura nama araarsuu nama hedduu fagaate waan isaan barbaadan waliin tasgabbooftee teetteeti kun maal barbaada kun maal barbaada maaltu addaan nu fageesse ka jedhu achirraatii kaata malee fakkeessii namuu ati waliin jirtu kama kaleessa nama keessaa bitatte as waamtee kanuma kaleessa gola keessatti waliin nyaataa waliin dhugaa waliin hamataa waliin dhiiga sabaa dhugaa turte miidiyaa foo baasteeti waliin fakkeessitaanan hiikan qabu jechuudha. Waggoottan sadan dabran wanti kun carraaqamaa ture ta'amaatiin ture waan wal fakkaataa gaggeeffamaatii ture. Bu'aa buusuu hin dandeenye. Biyya san qabbaneessuu hin dandeenye. Nagaa biyya san irra fiduu hin dandeenye. Biyyattiin kun guyyaarraa gara guyyaatti caccaba hamaa waraana hamaa keessa adeemuu jirti. Ammalleen kan kaleessa dalaganii fi kan kaleessa balleessan hanqannaan arras KFO diiguudhaaf KFO keessaa namoota garaadhaaf bulan yookaan namoota dantaadhaaf isaan faana harkifamuu danda'an qabataniiti KFO'n naashinaal diyaaloogii kana nu wajji taa'uuf deemaa jedhanii adeemsisuu jiran. Kuni waan ta'uu qabu miti. KFO'n yoo kora kanarratti yookaan marii kanarratti ni hirmaata ta'e taate KFO'n taa'ee hooggana isaa guutuu wajjiniin mari'atee eenyutu bakka bu'a jedhamee waliin haasamee akkaataa isaa KFO'n lafa kaataa jiru. Dhimma kana qabatee KFO'n osoo Abiy hin filamin durayyuudha. Yaadadhaa Profeesar Mararaa Guddinaa gaafa hidhaadhaa hiikaman bakka kallattii hawaasni bal'aan jirutti interviyuu taasifamee fi naashinaal diyaaloog marii biyyaalessaatu barbaachisa waan jedhu irra deddeebi'aniitiin haasa'aatiin turan. KFO'n marii biyyaalessaatti hin hirmaadhu osoo hin taane haal dureellee lafa kaa'aati qaba. Waa'ee biyya haasa'uudhaaf namni waan san haasa'u jiraachuu danda'u qaba. Nama waan san haasa'u nama yaada sii kennu karaarraa gorsiiftee wanni mari'attu hin jiru. Amma erga gama mana maree ministeerotaatiin odeeffannoon kun baheen booda
Ministeerri abbaa alangaa kan federaalaa waajjira abbaa alangaa kan federaalaa qalaa tokko qabatee gama waajjira KFO'tti akka dhufe keessa beektota irraa dhageenye jirra. Haala kanaanillee kan isaan jedhanii komishinii ijaaraa jirra. Marii irratti hirmaattu jennaaniin lakki marii irratti hirmaachuu dura warra waan kana laalan walabamoo walabaa miti eenyu isaan ka jedhu waliin taa'amee filameetiniin malee abbammaan fedhe namaa fileetiniin jaarsummaan hin taa'amu. Marii biyyaalessaa jechaan jaarsummaa jechaan rakkoo irra wal dhaban irratti wanni mari'achuudhaa deeman. Akkuma kanaan dura kaafneetiin hin turre rakkoolee kanaan dura irratti mari'atamaatiin hin turre sadarkaa biyyaatitti wantoonni irratti walii hin galamne dhimmoota kanniin namni irratti gattaa'eetiin haasa'uudha qabaatu. Dhimmoota kanniin haasa'uudhaaf ammoo mataa isaaniitiifuu qaamni walabaa jiraachuudha qabaatu. Jenneetiniin gama abbootii alangaatii deebisaniin jedhama. Isa kana erga deebisanii booda keessatti iyyuu durayyuu kan qopheeffataatiin turan kanaan dura KFO'n seenaa isaa keessatti nama Tolosaa Tasfaayee jedhamu akkanuma dhaaba saameetiin maqaa fudhateetiin hin bahe. Garuu immoo isatu bade malee KFO'n hin banne inumaayyuu jabaateetiin dhufe. Akkasumatti Soodareettis Heeltanittis ABO ijaaruudhaan mootummaan PP ni beekama. ABO hoggana isaa kan hoggana gubbaa walitti jiran keessaa warroota isa mormuu danda'an hidhuudhaan obbo Daawud Ibsaa qofa kophaa hambisanii kanneen Daawud irraa hafan ammoo bitataniitiin Heeltanitti dhaaba ijaaranii dhaaba Heeltanitti ijaaran har'a aangoo kennanii fi waliin jiranii isa kana gochuudhaa deeman. Kanaan dura waggoota darbe keessaa obbo Ibsaa Wandimuu Ibsaa namni jedhamu hoggana KFO keessaa itti gaafatamaa dhimma seeraati. Namni kuni irra deddeebi'anii heddumminaan mootummaa bilisiginnaa kana dhaadheessuu irra deebi'anii dhaaba isaanii KFO qeequu wantoota akkasii holola eegallaaniin dhaabichi guutumaan guututti miseensummaarraa uggure. Amma ammoo nama Gabruu Gabra Maariyaam jedhamu dhihenna kanallee miidiyaalee mootummaatti gabbahuudhaan ibsa garaagaraa kennanii ammuma dhihenna kana erga wanni kun uumamee waajjira dhufanii jeequmsa kaasan jedhama namni obbo Gabruu Gabra Maariyaam jedhamu kuni obbo Gabruun jeequmsa kaasan kanaanillee akka dhimmi kun xiyyeeffannaa godhateetiin jeequmsi kun kana gara sadarkaa biraatti gama dhimma securitytti jijjiiramee akka mootummaan yookaan immoo qaamni nageenyaa gidduu galu barbaadaniitiin turanii dhimma kana ho'isuu dhabuudhaan hogganni KFO achi jiru bilchinaan akka dhimma kana tasgabbeesseetiniin waan kana gama biraatitti osoo hin deemin gadi qabbanaa'e himamaatiin ture. Namni kun ammallee Tolosaa lammaffaa ta'uudhaaf akka ABO Heeltan lammaffaa KFO'n immoo eessatti akka dhaabachuu deemtu ilaallaa yoo rabbi umrii nu kaa'ee yookaan immoo yoo qaana'anii dhiisan isaanuu rabbi qalbii kenneefi yookaan Heeltanitti yookaan Shaaratanitti yookaan Giyoonitti bakkuma wahiititti ijaaran ta'a. Waan wal fakkaataa gochuudhaa deeman. Kanaafuu wantoota akkanaa kanallee hawaasni dammaqinaan beekee eenyutu maal deemaatiin jira waan jedhu sirriitti hubateetiin waan kanarraa of eeggachuullee barbaachisaadha. Yaa qabxii kanaa hojii wal qabsiisetti koo waan odeeffannoo ergumistuu kenne as argadhe tokkotu ture. Innis maalidhaa? Akkuma wanta arma dura ABO irra dalagan sani akkuma sila ati kaastee hogganoonni adda bilisummaa Oromoodhaa hundumtuu jechuun ni danda'ama mana hidhaa jiranii. Even namni tokkichi yeroo ammaa kana ala jiru Daawud Ibsaati. Yeroo ammaa kana boordiin filannoo Itoophiyaadhaa dhimma wal dhibdee hogganoota adda bilisummaa Oromoo kan Daawud Ibsaatii fi Araarsoo Biqilaatiin hoogganamu gidduutti jiru murtee laachuudhaaf deema jedha. Murtee laatu kanarratti kora Araarsoon faa waggaa tokko moo waggaa tokkoof cinaa dura gaggeeffatan sana kora sana seera qabeessummaa isaa madaalee irratti wal falmisiisee murtee maayee kennuudhaaf deema jedha. Imagine yeroon kun yeroo hoogganni adda bilisummaa Oromoo tokkolleen ala hin jirre jechuudha. Yeroo ala hin jirretti yeroo kaan biyyarraa adanii kaan hidhanii kaan ukkaamsanii nama kan waliin geenne taasisanii waajjira isaatti akka hin dalagne taasisanii yeroo jiranitti murtee kana dabarsuuf deemanii kabira mootiyyuu qabxii waa'ee KFO'tii wajji wal qabatee KFO torbaanota muraasa dura gaafa Abiy Ahmed duula waraana kaabaat jedhee deemu jaarmaleen siyaasaa biyyattii kana keessa galmaanii jiranii kanneen waraana kana mootummaa Itoophiyaa hin deeggarre yookaan TPLF hin balaaleffanne
waajjiraaleen isaanii haa cufamanii qabeenyaan isaanii haa saamamu hayyamni isaanii irraa haa fuudhamu jechaatii turanii. Haayiluu addunyaa itti gaafatamaa koominikeeshinii naannoo Oromiyaa dabalatee jechaatii turanii provokeeshiniin amma namni jaarmaa amma biyya bulchaa jiru kana wajjin hidhata qabu jedhamu kun taasise maybe waan saniif ka'u galtee taasifachuudhaaf kan itti yaadame ta'uu mala hogganoota waajjira sanii kanneen yeroo sanitti qabbana buusanii dhimma san akka securitytti hin deemne taasisan galateeffachuu barbaada. Kanneen dantaa gabaabduu yeroodha yookaan immoo waan bor darbuuf jedhanii karaa malle seenaa bareedaa qaban san gurraachessuudhaaf deemanis asumaan dhaamsiin dhaamuu fi barbaadu sabni fi waa hunda caalaa qabeenyi saba caala hin jiru dantaa sabaa caala hin jiru qalbii isaaniitti haa deebi'anii qabsoo kaleessaa sanitti haa ititanii seenaa kaleessa ijaaratan saniin of jalaa hin balleessinii kan jedhu dhaamuu barbaada. Sandidanii kadhaa sabaa ejjetanii tarkaanfatanii deeman ta'e taananii akkuma kaleessa gantoota sabaa gooban irraa kaasiti haga Tolosaa Tasfaayeetitti gantoota sabaa irratti sabni kun barraaqee itti dammaqee shira isaanii fashalse fudhatama isaan dhabsiise sabichi ejjennoo wal fakkaataa akka fudhatuu fi dhugaa qofa faana akka bu'u dhaamsa kaa'uu barbaada. Galatoomna. Tansineetiin kan laallu ammoo gargaarsa namoomaa gama waldaa fannoo diimaa idila addunyaatiin naannoo Oromiyaa bakkeelee lolaan hawaasa miidhamaniif dhaqqabsiifame laalla. Inni kun yoo dogoggoruu baadhee sadarkaa idila addunyaatti ka jalqabaati. Rakkoon waraanni Oromiyaa keessaa naannoo Tigraay dura ka'ee gale. Garuu immoo addunyaan hanga ammaa xiyyeeffannaa kennuufii dhabuudhaan naannolee hedduutitti godinoota hedduu keessatti Oromoonni rakkataatiin turaniitiin jiranii. Amma yoo xiqqaate namoota 13,000 ta'aniif gargaarsota namoomaa kanneen naannoo sanitti ibsaayyuu elektirisiitii hin qabanii soolaarii bakkee uffata wantoota afataa gara dabalateetiin namoota 13,000 gahaniif gargaarsi kun dhaqqabeetiin jira. Gargaarsi kun illee kan inni kenname lixa Oromiyaa naannoo Gimbii fi Najjoo fa'atti akka dhaqqabe waldaan fannoo diimaa idila addunyaa gama tiwutarii isaatiin kan inni ibse. Ani gargaarsi kun dhaqqabuu qofa osoo hin ta'in gargaarsi kun dhaqqabuun hiikaa maalii qaba kan jedhu akka laallu barbaadama amme. Yaa ulfaadhu Muktar akkuma atu kaastee lolli Oromiyaa keessatti erga eegaleeti keessumattuu erga 2018 jechuu baana kun immoo waggaa 50 gaheera. Waggoottan 3 dabran erga Abiy Ahmed aangootti bahee Oromiyaan qabbana argate. Lolli kuni addunyaa haguuganii yookaan immoo akka addunyaan hin dhageenyetti karratti cufataniitiin ajjechaa kan raawwachuu jiranii duguggaa sanyii kan raawwachuu jiranii lixa Oromiyaa kibba Oromiyaa waggoottan 3 guutuu dhiigaa turte har'a mootii waggoottan waggaa tokkoo fi wayi dura erga Hacaaluu Hundeessaa ajjeefame ta'asi guutummaan Oromiyaa dhiiga keessa jirti ganamaan galgalanii dhiigdi haarti Oromoo akkuma boosetti jirti reeffa ilmasii awwaaluu dhoorgatamaa rakkoo hamaa keessa jirti. Kana mootii addunyaan gurra irraati duufattee yookaan dugdatti galtee hogguu waa'ee Itoophiyaa haasa'amu hogguu rakkoon Itoophiyaadhaa ka'u rakkoo Tigraay qofatti adeemuu jiru garuu rakkoon Itoophiyaadhaa rakkoo Tigraay keessatti adeemuu jiru qofa miti kan badiinsi Oromiyaa keessatti raawwatamuu jiru kan Tigraayitii gadi miti dhumaatiiniif ajjechaan Oromiyaa keessatti adeemuu jiru ukkaamsaan Oromiyaa keessatti adeemuu jiru kan Tigraay sanii gadi miti. Akkuma tu kaaste gargaarsi waldaan fannoo diimaa addunyaadhaa kan Itoophiyaa wajjin ta'uudhaan lixa Oromiyaatti taasise hedduu kan jajjabeeffamu hawaasni kun yeroo dheeratiif akka hin qotanne isa qotates akka hin galfanne yoo inni gara ooyiruu isaatti deemu shanee bira deemuu jirta odeeffannoo geessuudhaaf deemta nyaata isaaniif geessuu deemta jedhanii adamsanii haalattiidha ajjeesaatii turantu ture. Sanyii isaa kagahe akka hin haammanne ooyiruu isaatti akka hin galfanne danqamaatii ture maqaa waraana bilisummaa Oromootiin hidhata qabda jedhuun namoota ooyiruu irratti osoo isaan ooyiruu isaanii qulqulleessanii yookaan immoo aramaa aramanii yookaan immoo osoo haammatanii osoo galfachuudhaaf tattaafatanii badiin garaagaraa lubbuu isaa irratti dhaqqabeeti jira. Kana quba qabaachuudhaan deeggarsa namamaa taasisuun isaa kan galateeffatamu ta'ee sanii olitti wanti namaa akeeku rakkoon Oromiyaa keessaas xiyyeeffannaa argachuu fi dhageettii addunyaa argachaa dhufuu isaa agarsiisa. Kun addunyaan erga waggaa 3 guutuu gurra cufatteeti yeroo jalqabaatiif kun ta'uu isaati.
kun hedduu waan nama gammachiisu. Garuu kanaan dhaabbachuu hin qabu. Oromiyaan dhiiguu jirti. Oromoo halkanii guyyaa boohuu jirti. Addunyaan Oromoo dhaga'uudha qabdi. Kana gochuuf ammoo Oromoo waan guddaa jechuudha qaba. Oromoon addunyaatti iyyee dhageessifachuu danda'uudha qaba. Kana qofaallee miti miidiyaan addunyaa hedduun as dhiyeenya kana baatii tokko lama dabranii sochii qabsoo bilisummaa Oromooillee itti dhiyeenyaan haala gabaasuu jirantu jira. Kun waan abdachiisaadha. Waraana Oromoon bilisummaadhaaf yookaan immoo badiinsarraa of baraaruudhaaf taasisu akka malletti addunyaan fireem gootee shororkeessummaadhaan haaluma mootummaan Itoophiyaa sun taasisaa tureen haala itti dugda galantu ture kun fooyya'aa dhufuu jira. Oromoon ajjeefamuu isaatiin badiinsa of oolchuudhaaf lolachuutti akka jirutti hubatamaa deemuu jira. Kun daran gammachuudha qaba. Kun daran irratti hojjetameeti. Oromoon rakkoo ofii keessa jiru mala ofiitiin humna ofiitiin keessaa bahuu danda'uudha qaba waan jedhu dabalu. Yeroo qabnu wajjin gaggabaabsaa odeeffannoolee lama sadeen nu hafti tokko irraa kaasneetiniin gama goola buutiitti deemna. Odeeffannoon itti aanu ibsaa gaazexaan Neeshin jedhamu kan biyya Keeniyaa gabaasa inni baase tokko. Gabaasni kuni ibsaa ministeera haajaa alaa Keeniyaa irra dhaabbateetiin kan inni baase. Ministeerri haajaa alaa Keeniyaa illee ibsi yookaan ammoo nootis jedhanii yaadannoon inni barreesse kuni gama imbaasota biyyoota garaagaraa Keeniyaa keessatti argamanii yookaan ammoo mishiinarii jedhanii imbaasota garaagaraatii fi dhaabbilee idila addunyaa Keeniyaa keessatti argamaniif baase. Dhaabbilee idila addunyaa kanniiniif illee kan inni baasee sochii waraanaatii fi akkasumatti ammoo loltoota meeshaalee waraanaa, meeshaalee qunnamtii garaagaraa Keeniyaa fi daangaa Keeniyaa keessatti taasifamu kan biyya sadaffaa jedha. Kan biyyi sadaffaan waan inni achitti taasisuudhaan malu hayyamni ni kennamaa. Hayyamni kennamu kuni ammoo xiinxalaa fi ulaagaalee barbaachisuu nu dhiyeessitaniitiin dhiyeessuu dandeettan ka jedhudha. Dhimma kana keessatti jedha afaan diploomasiitiin maqaan Itoophiyaa hin tuqamne malee jedha Neeshin maqaan Itoophiyaa hin tuqamne malee dhimmi kuni kallattiidhaan alkallattiidhaanis waraana gama Itoophiyaatti ta'aatiin jiru kana gidduu galuudhaaf jecha kurfoo naannoo sanitti biyyoonni gama lixaa taasisuudhaan malaniif haala mijeessuudha waan jedhu fakkaata. Dhimmi kun akkuma kanaan dura yaadatamu Ingiliis faa sochiilee naannoo sanitti qabaatan ni dubbatamaa ture. Gama Jibuutii irraa humna waraanaa kan Ameerikaa wantoonni kanaan dura inni jennaaniin u'uu jedhameetiin yaadni garaagaraa ka'aatiin ture ni yaadatame. Wantoota akkanaa kanaaf waan affeerrii fakkaatu wahiiti ibsi amma gama mootummaa Keeniyaati bahe jedhamu kun. Yaa Muktaar akkuma ati kaaste barreeffamni Neeshin Niwus Keenyaa baase dhugumatti wanta naannoo sanitti adeemu jiru namatti akeeka. Maalidha torbaanota hedduu dura mootummaan UKdha lammiilee isaanii kanneen Itoophiyaa jiran akka gaaga'amni yookaan hammeenyi isaan irra hin geenyeef jecha loltoota isaa gara Itoophiyaa bobbaasee lammiilee isaa akka baraaru himeeti ture. Himuu qofa osoo hin ta'in loltoota hojii kanaaf isa baasanii gara Keenyaatti bobbaasee akka ture ifatti himeeti ture. Kana malees humni Ameerikaadhaa kan naannoo gaafa Afrikaa jiru yookaan Jibuutii qubatee jiru ajajaan olaanaan humna kanaa jeenaraalli Ameerikaa tokko Ameerikaan Itoophiyaan yoo haala ammaan kana deemu jirtu keessumattuu mootummaa TPLF yoo kan Finfinnee to'atu taate lammiileen isaanii nageenya isaanii gaaga'ama keessa kan seenu yoo ta'e Itoophiyaa seenuu akka danda'an akeekeeti ture. Ibsa kana akkuma isaan baasaniin mootummaan Itoophiyaa iyyee yookaan maraatuun gahee jennaaniin mootummaan Ameerikaadhaa nuti dantaa Itoophiyaa seenuuf hin qabnu ibsa jedhu waan san hin baamsessu yookaan immoo of duuba deebisu wahii dubbateeti ture. Ibsi ammaan kana karaa mootummaa Keenyaa irraa kenname kuni kan Neeshin Niwus Keenyaan nu dubbisiise waanuma arma dura deemaa ture yookaan immoo waanuma arma dura naannoo sanitti gungumamaa ture sanii waan ifoomsudha. Waraanichi waraana idil addunyaa erga ta'eeti tureera. Haa ta'utii biyyoonni tokko tokko dhimma kana karaa jaarsumaatiin furuutu irra fala. Rakkoo kana dubbiidhaan furuutu irra fala jedhanii haalatti carraaqaa turantu ture. Ameerikaan yeroo lakkaawamee hin xumuramne ambaasaadar Kuunsiin, ambaasaadar Jeff Feltman fi namoota hedduu Blinken osoo hin hafin naannoo gaafa Afrikaatti erganii rakkoo kana akka furamuuf tattaaffiin hin taasifne hin jiru jechuudha.
Gamtaan Awurooppaa ganamaa galgala carraaqqeen isaan hin taasifne hin jiru jechuudha. Ergamaa addaa erganii Abiy Ahmed akka dhimma kana jaarsummaadhaan akka furatu wanti isaan hin taasifne hin jiru jechuudha. Ibsoota garaagaraa baasuudhaan carraaqqeen isaan hin taasifne hin jiru jechuudha. Haa ta'uti wanti kun hundi dhageettiin arganne Abiy Ahmed TPLFin dhabamsiiseetiin waraana kana guduunfaa amantaa jedhu qaba. Sun immoo waan dhugumu fakkaatu. Waan kana wajjin wal qabatee Herman Koon ambaasaadarii Ameerikaadhaa kan gaafa 91 yeroo ce'umsa wayyaaneedhaa mootummaa san hundeessuu keessatti yookaan mootummaa san humnatti godhuu keessatti qooda guddaa qabuu fi dippiloomatiin guddaan akka Itoophiyaatti waggoota 30 dabran akka fakkeenyaatti ka'u tarkaanfii yookaan adeemsi Abiy Ahmed TPLFin ittiin dhabamsiisee waraana kana fixu jedhu kuni haala qabatamaa waraana lafa jiru wajjin waliin fakkaatu. Abiy Ahmed waan kana godheeti hin danda'u. Kanaafiyyuu giddu lixiinsi Ameerikaa jiraateetiin dhimmi kun araaraan furamuu qabu waan jedhu lafa kaa'e ammas rakkoon kun karaa nagaa fi karaa araaraa qofaan guduunfamuu yoo hin danda'ini balaa hammaataatu dhufa. Biyyi sun haga balaa ammaan tana dhufe kana dachaa kanaa olitti isa mudachuu deema. Waraanni kun fuula qara hin jirreen babal'achuu deema. Kanaafiyyuu namichi maraataan masaraa Minilik suni gadi dhaabbatee rakkoo kana karaa nagaatiin furuu osoo danda'e waan jedhudha barbaada. Yaa egaa wanni amma keessa jirru wama Profeesar Mararaan jedhe 4 kiiloo eegabbaa Oromoo way raasuu xafaal way Oromoo ni haxafaa jedhe. Sanumatti jira. Oromollee balleessaatuma jira. Ofillee balleessuutti jira. Gama odeeffannoo itti aanutti dabarraa. Odeeffannoo itti aanutti yoo dabarru dhimma hidhamtoota gaazexeessitoota biyya keessatti hidhamaniin wal qabateetiin keessattiyyuu kan Ma'aazaa Mahammadii fi kan Iyyaas Tasfaayee hanga ammaa mana murtiitti dhiyaachuu dhabuun isaa gabaafameetiin jira. Akkasuma Taamiraat Nagaraa immoo bakka kana buuteensaa hanga ammaa hin beekamu. Dhimma kanaan wal qabateetiin abbaan warraa Ma'aazaa Habeas Corpus ka jedhamu yookaan ammoo seera afaan seeraatitti qaama walaba baasu namni tokko sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti hin dhiyaanne taanaaniin dhimma seeraa dhimma yakkaatu haasayamu osoo hin taane namni sun lubbuudhaan qaamni isaa walaba bahuu qaba. Qaama isaa walaba baasuu waan jedhu hidhaa kanarraa akka gadi mul'atteetiin mana murtiitti illee dhiyaachuu dandeettu gaafatamaatiin hin jira. Wanni gama biraa namatti tolu ammoo gama naannoo Somaaleetii akka gaazexeessaa tokkotti ani dhimma yakkammoo hin yakkine kan jedhu miti. Dhimma san keessatti gaazexeessaa ukkaamsuutu jira waan ta'eef gaazexeessitoonni TV Nabad jedhamu kan Filsan Abdullaahii ministeera dhimma dubartootaaf daa'immanii turteen kan ijaarameetiin jedhee gaazexeessitoonni Nabad hiikamaniitiin jiranii. Gaazexeessitoonni Nabad hiikamuu keessattiyyuu waldaan gaazexeessitoota Somaalee naannoo Somaalee shoora guddaa akka inni taphatetu himamaatiin jira. Waldaan kuni wabii manni murtii gaafate hundaa ofii isaatii akka kaffaleelleetu dubbatame. Gahee kana waan dhugaanii akka gaazexeessaa Oromoo tokkotti hedduun itti hinaafe waldaa qabna jenneetiin maqaadhaaf waan wahii yaalaatiin ture waldaa namni dhuunfaa kiisii kaa'atee deemutu tokko ture. Dhimma kanarratti yeroo Mallasa Dirribsaa hidhameeyyuu ibsi tokkoyyuu haa ba'u waan tokko haa jedhamu jennaaniin warri waan kana hoogganu gochuu hin feene waldaa yaa'iillee waamanii miti waldaa waan kana waan san jedhanii dantaa Oromootii fi dantaa gaazexeessaa Oromoorra dhaabbataniitiin waan tokko guyyaa tokko haasa'anii hin beeknedha. So waldaa gaazexeessitoota kan naannoo Somaalee kanaaf dhugaa baay'ee dinqisiifadhee gaazexeessitoota Nabad kan naannoo Somaaliitti hidhamaniitiin turan jijjigatti hidhamaniitiin turan illee baga rabbii isin baase jechuun barbaada. Kanatu jira garanaanii maalitti dabaltamaa mee? Yaa qabxii magaabaatti dabala. Qabxiin itti dabaluu barbaadu Iyyaas Tasfaayeedha nama falmaa mirga dhala namaati yookaan mootii biyya keessa walqixxummaan akka jiraatuu fi rakkoon ammaan tan Itoophiyaa keessatti deemuu jiru karaa nagaatiin akka furamu namoota tattaafataa turan keessaa nama tokko. Biyya san keessatti mirgi kabajameetiin saboonni biyyanii akka of bulchan namoota qabsaa turan keessaati. Namni kun yakkan hojjennee akkanumaan lafaa kaanitti hidhanii hidhamuu qofa osoo hin ta'in guyyootaan 3-4 dabran osoo mana murtiitti hin dhiyaatin haga ammaa jira. Ma'aazaan Mahammadis akkasuma. Kabiraa mootiyyuu namni Taamiraat Nagaraa jedhamu namni kun waggoottan 2 dabranii Oromoo fi Oromiyaa irratti duulaa bahee yakkoota jibba sanyummaa hedduu gaggeessaa ture. Haa ta'uti namni waan saniif isa gaafate hin turre.
amma mootu as kaluu kana qeeqa mootummaa yookaan mootu Abiy Ahmed irratti gaggeessuu isaatiif yookaan mootu dantaa isaatti bu'uu isaatiif Abiy hidheeniiti jira. Inumaahu san dura yeroo gara jalqabbiitti inni arraba isaatiin mootummaan isaaf yaamicha taasisaa akka ture yookaan mootu isaanii walii akka hojjetu affeerraan akka taasifamee ture fi hiriyoonni isaa kan biraa akka hojjechuu jiran akeekeetii ture. Namoonni hedduun isuma Abiy Ahmediin bobbaafamee jibba Oromoo kan akka hafarsuun jiru sirna leexaa ijaaruudhaa fi ijaarmaa Oromiyaa fi naannolee biraa akka diigamuu fi namoota akka hojjetanii fi hojiin manaatti laatame jedhameeti himamaatii ture. Yeroo san gaafataman taasifne haa ta'uti amma kana hidhuu qofa osoo hin ta'in dhabamsiifamee bakka jiru hin beekamu jedhama. Namni kun dhabamsiifamuu yakka fedhees hojjetu seeraan gaafatamuu qaba malee yakkoota armudura saniif illee gaafatamu ta'e seeratti dhiyaatee gaafatamuu qaba malee dhabamsiifamuu hin qabu ejjennoo jedhu qaba. Kanumaan gara qabxii itti aanutti dabarru. Gama qabxii taanutti yoo dabarru qabxiin itti aanu rakkoo yookaan ammoo balaa ibiddaa biyya Suudaan bakka qubattoonni Tigraay keessatti argamanitti mudate. Bakki qubannaa biyya Suudaan qubattoonni baqattoonni Tigraay keessatti argaman kuni Raakubaa jedhama. Raakubaatti balaa ibiddaa dhaqqabe kanaan namoota 200 irratti miidhaan salphaan gahuu isaatu dubbatame. Miidhaan namoota dhaqqabe kanaan illee UNHCR dhaabbilee garaagaraa biraa wajjin ta'uudhaan gargaarsa taasisaniiti akkasumas immoo miidhaalee isaaniirraa akka dandamatan taasifamutti jira. Hanga ammaa sababni kana waan jedhamu gabaasni bahee hin jiru jimaata gaddaati. Balaan ibiddaa kun kan dhaqqabe tasatti kan uumame yaada jedhudha. Hanga ammaa ragaaleen bahaatiin hin jiru. Garuu duutii fi lubbuu namaarra gaaga'amni miidhaan addatti dhaqqabe akka hin jirree fi namoota 200 irratti miidhaa salphaa dhaqqabeen wanni kun dhaabbachuu isaati kan himame gama Suudaanii oduulee bahaatiin hin jiru. Kunis jimaata darbe kan ta'edha. Yaa Muktaar qabxii tokko kan qabxii dura kaasne irratti waan tokko yaada tokko dagadhee ture isa osoo jedhee kan 30 fi innis maalidha hidhamtoonni yookaan immoo gaazexeessitoonni biyya san keessatti hidhamanii namoota hedduu jira. Ibsa CPJ'n torbaan darbe baase keessatti gaazexeessitoota sagaltu biyya keessatti hidhamee Afrikaa Saharaa gadi keessatti Eertiraa taantee lammaffaadha. Itoophiyaan kan jedhamee amma mootuu achi as namoonni 3-4 hidhamanii lakkoofsi sun kan Eertiraatii ol ta'eeti jira. Kan biraa kan kaasuu barbaade gaazexeessaan OMN kan duraanii Abdusalaam Hasan namoota hidhaman keessaatii torbaanotaaf mana murtee osoo hin dhiyaatiin tureera. Akkasumallee kanneen amma haga ammaa kaasaa turre sunniin mana murteetti hin dhiyaanne. Kanumaan gara qabxii itti aanutti yoo dabru akkuma reefu ati kaastee bakki qubsuma baqattootaa maqaansaa Raakubaa jedhamu Sudaan keessatti kan argamuu fi irra hedduu baqattootni dhalattoota Tigraay kanneen lola kaabaatiin buqqaanii jiran kan keessa qubatanii balaan ibiddaa akka irra qaqqabeedha kan himame. Balaa ibiddaa kanaanis miidhaan lubbuu yookaan mootiyyuu hamaan jabaan akka hin qaqqabne gabaasaa miidiyaalee Sudaan irraa ba'an ni akeekanii. Maalidha biyyattiin suni nagaa dhabuutiin lammiileen hedduu baqatanii baqa isaan keessatti rakkoon sun isaan mudate. Baqattoonni achi keessa jiran Sudaan keessa jiran isaan qofaallee miti. Kanneen Beenishaangul Gumuz irraa baqatan lola waggoota 3 dabranii deemantu biyya san keessa jira. Baqattoota hedduutu kumoota kurna hedduun lakkaa'amantu Sudaan keessa jira. Sudaan osoo Itoophiyaa wajjin wal dhabdee qabdu baqattoota Itoophiyaa keessummeessuu irratti argamti. Kanaafiyyuu gargaarsa yookaan deeggarsa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ejensii baqattootaa fi mootummaa Sudaanis kanneen lammiilee saniif deeggarsa godhan galateeffachuu barbaanna. Kanuma kaa'uu barbaada maa irratti. Kanuma egaa hordoftoota keenya sagantaa keenya kanumaan goolabnaa sagantaa kana torbaan keessatti yeroo 3 guyyaa tokko oolleetiin dhimmoota guyyoota 2 gurguddoo waan taatee biyya keessatti ta'aatiin jiruu fi biyya alaa dhimma biyya ilaallatu ta'uu qabanneetiin isinii dhiyaannaa. Haala kana keessatti ammoo ragaalee qabatamaa wajjin akka hawaasaa ifa ta'utti qaacceessa wajjin isinii dhiheessuudhaa yaalla. Kanadhaa kanumaan goolabnee irraa kan isin waliin turre Muktaar Jamaalii fi Muhammad Ganamooti. Turtiin keessan ammallee Oromiyaa 11 wajjin haa ta'u ulfaadhaa galatoomaa bulaa horaa isin